dinqiin gurguddaan akkasumas immoo ittiin dhukkubsattoonni harka isaaniitti akka fayyaniif milikkita garaagaraa agarsiisanii waaqayyoon kadhataatii turanii. Waaqayyoonis immoo ittiin harka kee diriirsi jechaa turanii. Egaa taateen iddoo kanatti taa'atee jirus immoo ittiin ergamoonni sunii harka isaaniitti dinqiin gurguddaan hojjetamuu isaati kan nuti arginu. Dinqiin kunis immoo humna isaaniitiin osoo hin taane humna Yesuus Kiristoos yookiin hafuura waaqayyootiin isaan wajjiniin ta'uurraan kan ka'e hojii gurguddaa kana hojjechuu danda'anii warri dhukkubsatan harka isaaniitti fayyanii. Egaa amantoonni hundinuu gordoofoo Salamoon kanatti wal gaarii jiranii. Gordoofoo Salamoon kana kan namarraa argatetti mana gaaddisaaf ta'u Yerusaalem keessatti ijaaramee tokkaan jiru gara baha biiftuutti garagalee isa jirudha jedhaniiti naaf ibsanii. Akkasuma egaatii namoonni achi lixuudhaa fi ija hin gabaanne jedhaa warri isaan ari'atan yookiin immoo namoonni isaan miidhaan ija jabaachuu hin dandeenye saba hundumaa biratti immoo maqaa gaarii argachaatii turanii. Kanarratti egaa namoonni baay'een dhiironnis dubartoonnis amantootatti dabalamaatii adeemanii. Kanaaf dhukkubsa gaaddidduma Pheexroosii akkuma gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kaleessa yeroo darbu godhan akkasuma immoo warra anatti amanan milikkinni kun biratti hin ta'a jedhee warra dhukkubsatan irra harka isaanii yookaan hin fayyu jedhee maxaafa qulqulluu keenya keessatti Maarqos boqonnaa 16:17-18 yoo dubbisne argachuu kan dandeenyu. Egaa hafuurota hamaa baasuutii akka danda'an hawaa argatan kanaani hojii kana hojjetanii jechuudha. Kanaaf harka ergamootatti wanti kun ta'ee jechuudha. Gooftaan si'a eebbisuufamtuu eebbifame. Namni yaada dabalataa qabdan taqaawumoo namni qabdan salphii ba'uu namni barbaadan hiriira mormii yaada ishiin jette namni itti dabalatan. Gooftaan si'a eebbisuu kadhannaa isaan qabxee tikaastee keessaa baay'ee kan tuqamuu qabu kadhannaa isaan yeroo darbee kadhachaa turan. Harka ergamoota hojjettoota garboota keessatti dinqii gochuutti yookiin harka waaqayyooti yeroo darbe namni yeroo dinqii kan hojjetu eenyudha jennee dubbanne. Dinqii kan hojjetu sana waaqayyootu waaqarraa hiixatee harka namaatti fayyadamee dinqii hojjeta malee namatu ofiisaa ka'ee hojjeta miti. Kanaaf Pheexroos bahee yeroo dinqii hojjetanii yeroo ayyaana waaqayyooti isaan gargaaree wantoota garaagaraa hojjetanii. Dinqiin baay'een jedhaa, milikkitoonni baay'een jedhaa, milikkitoonni sun kan tokko kanaa, tokko gaararaa, tokko kanaa jedhee nuuf hin tarreessine milikkitoota baay'eedha. Milikkitoonni baay'een sun harka ergamoota hin taane, harka ergamoota diinisa ta'an kan ammoo selektiivilii waaqayyo harka ergamoota fayyadamuu barbaadee godhe. Sabni amma ammaatti saba keessaa nama ka'ee tajaajilaa jiru argitu ergamoota irraan kan nama ka'ee fayyisaa jiru midhaan amma ammaatti arginirra. Ilaalaa deemnaa jechuudha. Isa kanas maqaa Yesuus yeroo darbee ilaalaa deemaa jedhee gordoofoo Salamoon isa ishii nama jettee ibsa isaa yoo barbaaddaatti fidaa. Rakkoon qabu baay'ee gaariidha. Barumsa keenyaaf nu gargaara. Iddoo baay'eetti ka'aa deebi'ee waan ta'eef waa'ee mana qulqullummaas akkuma kana milikkitoota ta'an kana yeroo darbee kadhachaa turan jechuudha. Ija jabinaa kadhachaa turanii lammaffaa milikkitoota kadhachaa turanii. Milikkitoonni kun ammayyuu erga isaan kadhatanii booddee akka gaaf sana hafuurri qulqulluun yeroo sana iddoo sana guutee afaan isaanii. Banee ija jabina kennee fi dubbachiisaa ture sana ammallee milikkitoonnis kun isaan biraa akka namne yeroo darbee soorrii milikkitoonni isaanii wajjin akka jiraa turan waldaan tokko immoo milikkitoonni nu barbaachisanii yoo jettani haroonnoo akka kutaa kanaarratti milikkitoonni jiru yeroo tokko yeroo nuti over aktii goonu jira raajii nu barbaachisu yeroo jennu jira maannaqaan isaa milikkita dinqii nu barbaachisu yeroo jennu jira. Garuu immoo qulqulluu keessa dinqiin akka jiru akkaataa mataa isaatti hin jiraa jechuudha. Isaan kana irratti namni yaada dabalataa kennuu danda'u, walitti araarsuu danda'u, mormisiisuu namni danda'u yoo jiraate gooftaan sana eebbisu. Namni lakkoofsa ni jira. Yoo isin hin dubbanne nuti lachuu akkamatti galla.
Okay. Yaani keenya darii barsiisaa yaadatti dabalan yoo qabaatan kan jedhudha fi. Okay. Bira darbinu. Kudha lamarraa kaaseetu miti. Kudha lamaa fi amma kudha jaha. Kudha lamaa fi amma kudha jaha. Amma kudha jaha. Sirruma waaqayyo ishee eebbisu obboleettiin keenya ibsiteetti. Egaa hojii ergamootaa kana keessatti dinqiidhuma karaa ergamootaatiin raawwatuu fi fayyina achi keessatti ta'uudha kan nuti ilaalaa jirru. Baay'inaan immoo kana kan taasise sababni isaa maal akka ta'e torbees ilaalaa turre. Maa isaanii tokko ta'uu isaanii fi kadhannaa isaaniiti. Kanumarraan kaasee milikkitaa fi dinqiin garaagaraa harka ergamootaatiin hojjetamuudha kan inni eeru jechuudha. Harka ergamootaatti gaafa hojjetamu amantoonni hundinuus lafatti wal ga'an qabu. Akkuma amma dubbatame gargaarsa Salamoonitti wal ga'u. Warra kaan keessaas namni tokkollee dhimma isaanii keessa lixuudhaaf ija hin jabaannedha. Maaliifi? Lafa sana kan jiru hafuura qulqulluu hojii hafuura qulqulluuti malee hojiin hafuura qulqulluu immoo hafuuruma qulqulluutu hojjeta malee namni biraa keessa lixee waan ta'e dubbachuu yeroo itti hin dandeenyedha. Kanaafi isaan nama hundumaa yookiin saba naannaa sanaa duratti maqaa gaarii akka qabanii fi kana hundumaa irratti immoo warri gooftaatti amanan dhiironni dubartoonni ittuma baay'achaa waldaan baay'achaa namoonni baay'achaa akka deeman dubbata. Kun egaa dinqii harka ergamootaatiin ta'edha. Dhukkubsattoonni baay'een dhufanii fayyuu. Pheexiroos illee yeroo sanatti yeroo gaaddidduu isaatiin karaa sana darbu namoonni hin fayyuu. Dinqii adda addaatu ta'ee jechuudha. Kun maal agarsiisa? Gooftaan kan inni dura dubbate yeroo inni isa faana deemaa ture yookiin immoo isaan gooftaa faana deemaa turan waaqayyo gaaf tokko gooftaa yesuus nama qurxummii osoo hin taane nama walitti qabdaa kan inni jedhees Pheexiroosiif kakuu kakate raawwatamaa dhufe jechuudha. Harka Pheexiroos fa'iin dinqiin hojjetamu namoonni amananii namoonni karaa Pheexiroos fa'aa amanuun kakuu sana keessa jira. Kanaafi kana hundumaa kan taasise immoo hafuurri qulqulluu isaan faana jiraachuu, isaan tokkummaa qabaachuu, yaada tokkoon socho'uudha jechuudha. Walumaa galatti mandaroonni naannaa sanaa warri Yerusaalem namoonni danuun dhukkubsattootaa fi warra hafuuronni hamoonni rakkisan fidanii hin dhufu warri geeffaman hundinuu hin fayyifamu turanii. Kana keessa gaafa kun ta'aa deemu hinaafaatu ka'e jechuudha. Yeroodhaaf kun akkamitti ta'ee, akkamitti maqaa gaarii argatanii, ergamoonni kun akkamitti maqaa gaarii argatan kan jedhu seexanni namoota keessaan galee isaan jibbisiisuu eegale jechuudha. Namoota hin amanne akka isaan dinqii kana arganii jibbaniif yaada isaanii keessaa yaada hamaa kaa'ee isa booda ari'atanuu jalqabanii jechuudha. Kanaafi dinqiin sun dhoksaansa maalidha akkuma dura jenne tokko kadhannaadha. Lammaffaa tokko ta'uu isaanii yaada tokkoon laphee tokkoon socho'uu isaanii fi humni waaqayyoo wajjin mul'achuudha jechuudha. Kanaaf tokko ta'uun isaanii kadhannaan isaanii waaqayyo akka isaan faana mul'atu taasisee mul'achuun isaan faana mul'achuu waaqayyo immoo dinqii kana hundumaa godhe jechuudha. Gooftaan sana eebbisuu, eebbifama. Daqiiqaa baay'ee as keessan turru. Yaada keessan guutummaatti inni yaada addaa qabu yoo jiraate dhiyeessuu danda'a. Kanarraan kan hafe as keessan turru. Lakkoofsa 12 irratti waa'ee milikkitaaf dinqii isaan gidduutti hubannoo isa yeroo darbees yaadachiisu fani kuwaaliitii amantootaa yeroo darbee ilaallee turre. Kuwaaliitii isaanii tarreessinee turre. Kuwaaliitii maal maqaan isaa kuwaaliitii jechuun kun afaan Oromooti. Kuwaaliitii isaan ittiin jiraatanii akkaataa jireenya isaanii yeroo darbe boqonnaa 2 keessattis ilaallee boqonnaa 4 keessattis jira miti. Isaan kana
boqonnaa 47 kaafnee ilaallee as keessatti 12 booddee warri jiran immoo iddoo tokko jiraachuun ammayyuu jira argitanii. Wantoonni as keessa jiran maal fa'i still akka iddoo tokko jiraachuun isaanii jira. Hinjiru. Amantoonni hundinuu gordofuu Salamoonitti wal ga'an jira. Walitti qabamuun isaanii akkuma dubbetti jira. Iddoo tokkotti walitti qabamuun isaanii. Saba duratti maqaa gaarii qabaachuun isaanii. Maqaan gaarii isaanii akkuma dubbetti hunda'uun guddachaa sodaachisaa. Amma namni kamiyyuu isaan gidduu waa bakka jechuun waan ittiin jedhan amma dhabanitti. Okay. Baay'inni isaanii dabalaa deemu. Baay'inni isaanii yookiin amantoonni itti dabaluun baay'inni isaanii waldaan bal'achuun amantoonni baay'achuun itti dabalaa deeme. Isa guddaa lakkoofsa 12 irra seera. Milikkitaaf dinqii yookiin wanti akka kanaa hundumtuu isaan gidduutti raawwataa ture. Akkuma kanammoo yookiin harka amantootaati milikkitiif dinqiin ta'a. Dhukkubsattoota fayyisuu kanaaf kan akka kana fuudhataa immoo baasuun hundumtuu. Gidduu kana jiraa jechuudha. Kutaa kanarratti akka ergamootaatiin waa'ee harka ergamootaatiin yeroo darbe raajiin ta'u tajaajilli ta'u dinqiin ta'u waa'ee keenya otoo hin ta'in akkuma Pheexroos fa'i dabarsinee anaa miti waaqayyotu godhe jechuu akka qabnu yeroo darbe dubbannee turre namoonni dhimma isaanii keessan galanii kan jedhu kanarratti yeroo darbe tuqne ta'ee hin beeku yoo jiraate mee maa jechuudha ittiin yaaddu. Warra kaan keessa namoonni dhimma isaanii keessa galuu hin dandeenyedha. Ija hin jabaannedha. Warra kaan keessaa garuu namni tokkollee dhimma isaanii keessa jiruudhaaf hin jabaannee saba duratti maqaa gaarii qabu ture itti fufa. Maa jechuudha sitii? Warra kaan keessaa yoo jedhu warra isaaniin morman sana kan jedhee fayyada jechuudha. Amma ari'atamni sun dhufee irra ga'u. Iddoo kanatti jechuun warra hin amanne warra saduuqotaa akkasuma mootiin luboota sana fa'aa ee yaadan godhan. Maa jechuudha dhimma keessa galuu jechuun kun jechuun babal'isa akka amma gara keenyatti fidaa gara jireenya keenyatti akkaataa nuun galu salphate dhimma namaa keessa galuu danda'u jechuun maa jechuudha. Dhimma isaanii keessa warra alaati warra namanneedha yoo ta'e yookiin warra ittiin mormaniidha yoo ta'e immoo dhimma isaanii keessa galuu kan isaan dhoowwe maalidha? Dhimmum namaa keessa galuu maa jechuudha? Isa jedhu yaada keessa akka bal'ifta. Akkuma jireenya keenya yeroo ammaatti illee ilaaluu qabna jechuudha yoo dadhabne manuu isaan nuu galuu baate illee. Dhimma namaa keessa galuu. Waan akkanaa takka dhageessan hin beektu dhimma namaa keessa lixuu ija jabinaa. Dubbadhu. Dhimma namaa keessa lixuu jechuun amma asitti shakkiin nuti qabnu tarii warra kaan keessa gaafa jedhu akkuma afaantuun jettee warra hin amanne keessa amma mormitoota hedduu qabu. Amantoonni hundinuu iddoo tokkotti gardaafoo Salamoonitti wal ga'anii. Haa ta'u malee warra kaan keessaa nam tokko dhimma isaanii keessa galuudhaaf ija hin jabaanne jedhee ka'ee saba durattis maqaa gaarii qabu'edha. Kana jechuun tarii yeroo sanatti ija hin jabaanne dhimma isaanii keessa lixuudhaaf ija hin jabaanne jechuun sa'aatii sanatti walgahii sanatti sa'aatii bilchaatu hojjetan sanatti maa kana gootu jedhanii namni ija jabinaan itti dubbate jiraachuu dhiisuu maluu taate jechuudha. Ija dhimma namaa keessaa jechuun fakkeenyaaf dhimma namaa keessa galuu jechuun fayyinu fayyee karaa waaqayyoo ta'u sana keessa maaliif ta'a jedhanii yeroo sanatti ittiin hin mormine jechuudha dhimma isaanii keessa galuudhaaf. Tokko lammaffaa namni kamiyyuu dandeettii mataa isaatiin dhimma sana keessa galee akka hin hojjenne hafuurri waaqayyoo akka hojjetudha kan mul'isu jechuudha.
Okay, gooftaan sun eebbisu. Namni yaada dabalataa qabu jira. Kanaan dura dhimma isaanii keessa galaa turan jettanii yaaddu? Aman akka warra kaan keessaan jedhu normaalii amantoota keessaa akkam ta'anitti yoo yaadne kanaan dura dhimma isaanii keessa galaa turan jettanii yaaddu? Sum jedhu dhalaa yaada isaa fudhachuuf yoo ta'e immoo gara jireenya keenya bara ammaatti deemna yoo ta'e immoo bara ammaa kana namoonni maaliin dhimma keenya keessa galu fakkeenyaaf warra namoonni haa ta'u yookiin immoo nuti maaliin dhimma namaa keessa galla jedhanii ija jabinaan jechuudha. Yeroo tokko tokko namni kan dhimma namaa keessa galuuf maaliif waan ta'e jira miti kan gidduu nama galchu wayii waatu jira jechuudha yookiin gaappitu jira yookiin wal dhabdeetu jira yookiin jaalaletu jira waan ta'e. Namoonni kun garuu akka kanatti waliin jiraatu gaariidha. Malli isaanii akkasii dinqiin isaan gidduu jira kanaaf kana fakkaatanii namoonni warri kaan dhimma isaanii gidduu galuudhaaf ijaan jabaanne jedha. Gara boqonnaa jaatti ari'atamutti gara boqonnaa shaniif booddee tajirutti yoo ilaalle immoo karaa dhabnaan bakka inaaf fadhumaan irratti ka'anii jedha. Karaa dhabnaan yeroo tokko tokko namoonni maaliidhaan karaa argatu jireenya keenya keessa galuu. Fakkeenyaaf akka jireenyaatti ilaaluu dandeenya abbaa warraa haadha warraa gidduu namoonni galuudhaaf warri alaa qaamni alaa amantoota charchi gidduu galuudhaaf qaamni alaa keessattuu qaamni mootummaa qaamni namni biraa qaamni namannee waltajjii keessa seenuudhaaf karaa hin argachuu danda'u karaa akkamiiti. Fakkeenyaaf yeroo tokko amantoonni wal lolanii ganaa mootummaan fayyaa araarsan ganaa seeraan fayyii mana murtii fayyii dhaqanii yaadannoo jedhu karaan suni. Banamaan turre iddoo kanarratti jara kana adamsaa turan argitan jechuun yoo kana jedhan kana jettee ta'anii qabuudhaaf yoo sana jedhan kana jettee ta'anii gaafachuudhaaf wanti isaan ittiin adamsan hin jiru garuu akka kutaa kanatti karaa dhabanii ija hin jabaanne jedha jajjabinaan dhaqanii keessa seenuudhaaf carraa hin uumneef jechuudha yeroonni tokkummaa qabu wal jaalatu waliin waaqeffatu hafuurri qulqulluu isaan gidduu jira dinqiin isaan gidduutti raawwatama. Sababii wanta kana hundumaa dhabaniif yeroo darbe immoo yoo cubbuun hojjetame irra hafuurri qulqulluun sima tokkoon isaan ajjeesaa cubbuu sana sobaniif hafuurri qulqulluu ta'e isaan ajjeesaa istaandaardiin kwaalitiin jireenya isaanii kiristaanummaa isaanii baay'ee haayidha iddoon qaban jechuudha waan akkanaatiif. Kanaafuu erguma keessattuu jarri sun du'anii warrumtu hormaatiif milikkita ta'e jechuudha. Otoo jarri kun waan gaarii hin hojjenne ta'eeti. Amma otoo dhannetti dubbanne Peteroos mataasaa nu ajjeese ni yaaduu danda'u jechuudha. Yeroo darbe Peteroos tu ajjeese moo jarroo fiidhaaf du'anii kan jedhu fa'ii jiranidha. Amantii Peteroos tu ajjeese moo jarroo fiidhaaf du'anii isa jedhu namoonni alaa amma kan isaan itti ilaalanii otoo jarri kun cubbuu hojjetan waaqayyo isaanii balleessa jechuudha. Akkuma jara sanaa hin du'u jechuudha. Maaliif du'e kan jedhu Yerusaalem hundumaa wal ga'e jechuudha. Oduun isaanii oduun jara sanaa. Kanaaf warra biyya lafaa biratti illee maqaa gaarii qabu jechuudha. Waan ittiin namataman waan ittiin gargar ba'an hin qaban barsiifni isaanii barsiisa maalii jedhamaayyuu kan duukaa bu'an. Barsiisa maalii duukaa bu'an jennee yeroo darbe. Okay. So barsiisa tokkicha qabu barsiisa ebeluu barsiisa ebeluu barsiisa ebeluu kan jedhu hin jiru barsiisa wanti gargar ba'an hin jiru. Doktoriin isaan ammas hin jettan kana waan gargar ba'an hin jiru. Eenyuun isaanii hundumtuu tokkummaa jechuudha. Laachi isaanii hundumaan tokko jireenya iddoo tokko jiraatu hafuurri isaanii tokko waaqayyoon hin waaqeffatu hin galateeffatu yeroo darbe lakkoofne irraa jechuudha. Sababii kanaatiif karaan qaawwa uumamee gidduu oormi lixuu danda'u hin jiru. Har'a kan qilleensa of naqaa deemu keessumattuu amantoota ilaalaa waldaa waldaa ilaalaa garee ilaalaa akka dhuunfaa maatitti kan qilleensa of naqaa deemu qaawwa qaawwa qofaadha bakka. Yeroo darbe biyya keenya kanarratti bubbee rooba wanti cimaa akkasii rukutee ture argitan yoo ta'e edda rukutame booda argitan yoo ta'e edda qilleensichi darbe yeroo muraasadha waan waggaa tokko ji'a tokko namni fakkaatu garuu waggoota meeqa kan ture waggaa meeqatti dadhabamee kan hojjetame istaadiyeemii meeqa meeqa waanuma meeqa meeqa eddasii argitanii namni argitan jira piikcharisa erga bubbeen qilleensi bokkaan rukutee bira darbee booddee maal akka fakkaatu. Miidiyaa kanarratti tolii gadi noofanii yoo argitan ta'ee manni inni akkanatti bareedu kun inni akkanatti qalamee dibame kun
kansa girgiddaansaa fudhatee kansa waa makiina as keessa nuree ba'ee kansa achiin wannoon gubbaadhaan dhufee kansa tiraashiin itti qodaan tiraashi gatamu gubbaarratti ol ba'ee kansa zaafiin irratti jigee jechuun baka wannoo bichaa ta'e jechuudha. Qaawwa bichaa ta'e, uraa bichaa ta'e mukun muka tokko tokkotu daarii daarii wayiitiif achi dhaabata malee iddoo isaa ta'uunsaa mana keessan ta'uunsaa hin beekamu jechuudha. Yeroo baay'ee jireenya keenya keessatti qaawwa yeroo oomnu karaa yeroo argatan garaagarummaa yeroo argatan jibba yeroo argatan wanta ittiin seenan tokko sababa yeroo argatani akka kanattidha seenu jechuudha. Nama ta'u hafuuramaanis itti seenna hafuuramaan jira miti gara hundaa kan. Okay, sana booddee macaafni qulqulluun danuutu dubartoonnis dhiironnis jedha sirriitti adda baasee asitti dubartoonnis dhiironnis danuututti dabalame jedha yeroo darbe waa'ee Luqaas irratti qonne irra waa'ee dubartootaa yeroo hundumaa inni keessaa hangatu. Yeroo immoo waa'ee dhiirotaa dubbachuu barbaadu dubartoota qofa yoo ta'u dhiirota dubartoota malee ijoollee malee jedhee fa'i ka'a. Dhiironni duwwaan iyyuu jedha akka dubartoonni saafan dugda dubatti mul'isu immoo yoo barbaadu jechuudha. Callisee 1,500 hin jedhu jechuudha waa'ee dubartootaa yookiin ijoollee bukkeetti qabate yookiin immoo waa'ee dhiirotaa dubbachuu barbaade dhiironni duwwaan jedha jechuudha namni kan biraa dubatti akka fe'ee barbaade. Kutaa kanarratti maal jedha lakkoofsa 14 warri gooftatti amanan immoo maal jedha afaan Oromoon isaa? Dhiironnis dubartoonnis ittuma baay'atanidha. Yaa innaa afaan biraa yoo laaltanii warra gooftatti dabalaman jedha. Warra gooftatti amanan warra gooftatti dabalaman jedha. Yeroo baay'ee garaagarummaan jiru namni dhaqee waldaatti dabaluu fi gooftatti dabaluun adda adda. Gooftatti amanuu fi callisee dhaqee feentee ta'uu yookiin kiristaana ta'uunsaa adda addaa. Hundeewwan akka kutaa kanatti baay'inaan jedha. Baay'inaan si'a tokko harka kaasee namni tokko kaasee nuti leelchaa galateeffachaa oollu otoo hin ta'in ji'atti isaati uumee fi si'a tokko yookiin lama arganna. Otoo hin ta'in kun baay'inaan kutaa kutaadhaan gandaan akkuma jiraniin naannoo jiranirraa akkuma dhaga'aniin dhufanii amanuu jechuudha dubartootaaf dhiirota ta'anii jechuudha. Inni kun immoo namoonni amanan gooftatti dabalamuudha malee waldaatti dabalamuu qofatu miti jechuudha. Miseensa waldaa ta'u qofa miti. Amantoota kutaa kanaa yeroo laallu amantootuma dhugaadha. Bakka amananii namananiidha. Malee gooftatti dabalamuu fi waldaatti dabalamuu, miseensatti dabalamuu, garee tokkotti dabalamuu, taayitaatti dabalamuu isa kana gargar akka nuti adda adda qooddannee ilaallu fi isaan kun hundumtuu hunduma tokko turanii iddoo sana iddooma wajjin turanii ilaaltaniittu. Okay, achi keessaa isa guddaatti ce'aa jirra. Lakkoofsi ittaanu 15 maal jedhaa? Namoonni amma gaa waa'ee namoota sanaa ilaala. Namoota isaan duraan sana dhimma kan biraa dhimma isaanii gidduu galuudhaa fi ija jabina hin godhanne warra jenne sana ilaala. Namoonni ija jabina hin godhanne suni amma fakkeenyaaf anii fi Rupasaan waan ta'e irratti walii gallee waan tun nu gidduu galuudhaaf ija jabinaan godhanne ajannu jechuudha diinama afaan tun. Ija jabina godhattee nu gidduu galuu hin dandeenye dhimma keenya keessa lixuu hin dandeenye yeroo jennu waan tun anii fi Hirphasaan maal akka taane beekti jechuudha. Amma fakkeenyaaf akka piraaktikaal goonee haalaan. Waan tun sin gaafadhaa jechuudha. Kanaaf Hirphasaan waan ta'e irratti waliigallee jiraanna akkas taana nu gidduu galuu barbaadde garuu akkaataa ittiin nu gidduu galtu dhabdee waa'ee keenya maal yaaddeetu nu gidduu galuu dadhabde? Akkamitti hojjechaa akka jirtan egaa dinqii sana. Akkasuma immoo sodaa jedhee yaada jechuudha. Akka kutaa kanaatti maaliif waaqayyo isaa wajjiniitiin ture. Dinqii kana hunda namootni iyyuu du'anii turanii dhukkubsattoonni harka isaaniitti fayyaa jiru. Kanaaf bifa sanaatiin na fudhadha kan isa kana ilaale tokkoffaa bakka karaa namoota kanaatiin wanti kun narra ga'ina kan jedhu tokko sodaa. Tokkoffaa akka hin jalqaba jedhee Pheexiroos fayyi fayyi gidduu galuu yoo barbaadde tarii Pheexiroos nu ajjeesinnaa waan nuti dhumne beekee kan jedhan arganiiru qaba. Kana jechuun amananii harka kaasuu isaan hafe malee wantichi sirrii akka ta'e waan isaan godhan akka hojjetu waan karaa mul'atu hundumaan argan jechuudha. Sababni kanaatiif yaada isaanii keessatti sirriidhuma waan isaan godhan sirriidhuma garuu gubbaa isaaniitiin isiniin mormu. Gini immoo
akkatti isiniin mormanii dhufanii kana balleessite kanaaf kanaaf jedhanii isin gidduu gala hin qabanii. Fakkeenyaaf isin tokkummaa qabdu yoo ta'e nama tokko namni tokko yoo dhufee rukute namni shan yoo ta'e inni kuni irra gorra waan ta'eef amma fakkeenya mootummaan iyyuu yeroo baay'ee hin argina. Gooftaa Yesuus yeroo baay'ee maal godhu qabuu barbaadanii yookiin waan ta'e gochuu barbaadanii garuu dhaloonni baay'een dugda duubanii isa hordofee waan jiruuf jecha saba sodaatanii jedha. Kunis sodaadhuma foonitti jechuudha noormaalii hordoftoota baay'ee qaba waan ta'eef namoonni kunis amantoonni isaanii baay'ataa jiru nama baay'eetutti baay'ataa jira. Keessumatti immoo garaan isaanii tokkodha inni tokko olii inni tokko gadiin hin jiru. Karaa gidduu galanii adda adda baasanii hin qabanii. Kanaafuu yaada isaanii keessatti wantichi akka sirrii ta'e immoo milikkitaaf dinqii garaagaraatiin isaanitti argisiifameera. Booddeen argina mana cufaa keessa taa'anii caljiyaniituma mana dhaqanii hidhanii ennaa ganama dhufan hin jirani. So wanta akkana kana konviinsi isaan godheera garuu harka kaasanii jaalalaan amananii itti makamuu didaniiti itti dabalamuu didanii gini immoo dhimma isaaniittis galuudhuma hin barbaanne. Haa ta'u malee namoonni baay'een fayyanii erga ture booddee namoonni baay'een immoo kana likkitata malee an argitu kaakutaa garaa garaa hundumaa keessaa Pheexiroos daandii dhumanni irra darbutti illee gaaddidduun isaa yoo irra bu'e hin fayyu jedhaniitu sireedhaniin wasaasaadhaan dhukkubsatoota waan jedhaman warra dhukkubni qabe warra fuurramaan qabe yeroo darbe waa'ee garaagarummaa dhukkubaa fi hafuuramaa akkasumallee walitti dhufeenya isaa ilaallee turre. Isaan kana hundumaa daandii inni irra darba jedhamee yaadamu hundumaa irra kaa'u turanii jedhama. Maalidha mee xiqquma ishii waa'ee kanaa yaadnee yaadaallu? Maalidhaa fi Pheexiroostu gaaddidduudhaan fayyisaa argamoo? Yeroonni kun amma meebii baay'inaan akka Pheexiroos akkana godhu yookiin harki gooftaa Pheexiroos ittiin akka hojjetamu arganiiru ta'uu danda'a. Pheexiroostu biiziidhaa iyyuu lakkii harka sirra kaa'uu hin danda'u jedhee nuti da'aniiti moo rakkoo biraa qabu moo yookiin tarii warra nama inni ta'aniiti nuuf hin sarmu jedhaniiti moo yookiin immoo yoo nuti beeknee kootti harka irra nu kaa'e jenne amanan jedhee nu yaala jedhaniiti moo yookiis amantootuma moo maaliif daandiirra nama karaa har'a Pheexiroos karaa kanaan charchii deema yoo jedhan daandii sana hundumaarra maaliif fidanii namoota naqu jettanii yaaddu. Achi keessaa keessumatti gaaddidduudha. Gaaddidduun Pheexiroos irraa bu'u. Kanaaf gaaddidduun isaa meebii isa kan biiftuti yoo ta'e yeroo biiftuun isin jirtu karaa kana naquu yeroo achi hin jiru immoo asii immoo ol gargalchanii naquu. Macaafni qulqulluun iddoo kanatti maal jedhama? Warra achi geeffaman hundinuu hin fayyifamu turanidha. Naa kanaaf Pheexiroos gaaddidduudhaan fayyisaa ture jennamoo nuyi isa kun kanatti fuu qabna jennamoo dhiisuu qabna jennamoo xiqqoo ishii isa kaname irra deddeebinee irratti dubbannee yaada arginu. Yoo isin ceesa jettan nuti caljennee daqiiqaa keenya eeggannee raawna. Kan isaanii akkas godhaniifi? Fakkeenyaaf nama fidanii tokkoon tokkoo isaanii illee gaaddidduun hundi isaallee yaaba'u jedhanii kan isaan ka'anii fi sababa malee miti. Maaliif tokkoffaa fayyinni Pheexiroos irra jiru amananiiru. Gaaddidduun isaayyuu yoo irra bu'ee hin fayyu jarri sun hin fayyu jedhanii waan amananiif irra ka'anii. Lammaffaatti siqanii waa sababa garaagaraa ta'uu danda'a. Itti siqanii Pheexiroos hin harkarra nuu kaa'e jechuudhaaf tarii dabaree dhabuu danda'u. Shakkiin tokkoffaa kana yoo ta'u, lammaffaan immoo jarri suni warra hin amanne keessaa ta'uu danda'a. Warri nama warra dhukkubsatan fidu warra hin amanne keessaa ta'uu danda'a.
sababa waraina manne biokini dinki sana argani dinki argani maletti sikani warri fayyasun fayyina sana fudachuudaf fidiid abudanda garu dukubsatto tasani fidani mal godu akka fayyene wana wane gaddidun petros labu jed ni yaya dani ta malaye deya Dr. Trapisu Namni Kambira Anissi suma kalandu batte garu netorkinna wasenatte fakkata kittura naisa Nagin yunta kittan Amantuma Amantisa anita jadeya dani malifi Gauta Yesus Kristos yiroture warra dhukkubsatan fidaniifaa karaa bukkeetti ibsaa turan shaafar mooyyaa yesuusin yoo qabne hin fayyina yookiin yoo xumne hin fayyina wanti jedhamu kun jira waan ta'eef isuma kanaaf fidanii too akkas godhu jedhee yaada jechuudha. Tokko amanaatiin jiru jedhee yaada jarri kun jechuudha. Warra dura fayyantan osoo hin taane warra haaraa waan ta'aniif. Arra yaadin akkasii akkasii jira waldaa kiristaanaa keessa gaaddidduun Peteroos iyyuu hin fayyisee jennee gaaddidduudhaan fayyisuu waan tokko tokko jechuudha. Kanaaf kan kana fakkaatu Yesuus uffataan hin fayyise miti. Yaa Peteroos isa dabqasaatiin haxaawwatuun irra buusan yookaan 19 keessatti. Warra dhukkubsatan baay'ee ta'e. Paawuloos. Inda'uun isuma inni dabqatti hin dalagatee sooftii fa'ii itti darbada jechuudha saba keessatti fa'ii barbaade. Wanta akkanaa jira waldaa keessa. Inni akkanaa kun immoo waldaa keessa jira garuu ani fudhatu akka kooti jechuudha. Amma namoonni baay'ee yeroo ittiin dabqa isaanii qulleeffatanii dabqa isaanii dalagatanii hodhu fooxan kusirra haa bu'u jedhanii wanti taasisan jiru. Yeroo sanattani ajoonnu maal bakka ta'e garuu beekuu wantichaa kana fudhachuu. Dinqiin akka ergamoota asitti ta'ee jira. Garuu wantichi kun immoo anaaf naaf hin liqiffamu. Okay. Namni kan biraasti shaakalli akka kanaa waldaa kiristaanaa keessa jiraachuu tamanna'ee yaada namni jiru yoo jiraate yaada baha. Yoo jiraate immoo hin fudhanna moo hin fudhannu moo hin barbaachisa moo hin barbaachisu akkam goona. Kerbadu. Dursa nagaan isiniif haa ta'u, taateen bara ergamootaa ture milikinnii fi dinqiin gidduu isaaniitti gaggeeffamaa ture. Har'a waldaa kiristaanaa keessatti namoota maqaa kiristoosiin hojjetan biratti taateen kaleessa bartoota kana warra tokkummaa qaban biratti raawwii raawwachaa ture jira moo hin jiru? Yoo jiraate immoo akkaataa kamitti amantoonni bara si'anaa fudhachuu qabna isa jedhuudhaa fi parsantii guutuu taateen sun yoo jiraachuudhaa baate milikinnii fi dinqiin bartoonni gochaa turan sun guutummaatti yoo jiraachuudhaa baate ni jiraata. Namoonni dinqii akkasii hojjetan ni jiru. Dinqii akkamiti immoo yoo jenne ani qaamaan kanan beekachuudhaa isa kan Paawuloosii isa Peteroos godhe kan otoo hin ta'in. Akkam Peteroos kaasa asitti kutaa kana keessatti waa'ee gaaddidduuti haasa'a. Waa'ee dhuma gaaddidduu kanarratti iyyuu namoota gaaddidduun isaanii yookiin itti dhiyaachuun isaanii baay'ee nama sodaachisu humni waaqayyoo keessaan darbee sodaa guddaa taasisu waldaa kiristaanaa keessa har'a jira. Namoonni amma xiqqeessanii haasa'uu fi guddisanii haasa'uun garaagarummaa qabachuudha maqaa waaqayyoo kanaaf. Amma humnaan dubbachuu fi suuta
ni dubbachuun garaa garummaa qabachuudha namoonni humnaan gaafa dubbatanii milikkinni guguddaan namoonni faa kan kufan gaafa namni humnaan sagalee waaqayyoo dubbatu kan kufan jiru otoo harka isaatiin buusin otoo harka isaatiin qabatin harka isin qabatu adda isin qabatu namoonni kufan jiru jechuudha humni suni akka chaarjiitti itti darbee namoonni kufan jiru akkuma bulletin kommoo kaaste sooftii dhagatanitti darbatanii namoonni fayyan jiru akkasumas immoo waan harka isaaniitiin dhagatanii sanaatiin gaafa namoota irra buusan idduma asarra dhaabatanii darbatanii namoonni afur qulqulluutiin guutaman jiru kanaafuu milikkinni suni ni jira jechuudha adda baafachuun nurraa jiraatu malee humni waaqayyoo nama kana wajjin jiraanne dursinee beekna taanaanii dinqiin kaleessa ture harallee waldaa kiristaanaa keessatti ni geggeeffama jechuudha akka nubadhetti. Gooftaan sana eebbisu sagalee dhumarraa kaasee obbo Girmaa yoo jedhee malee fuula isaanii argee hin beeku. Girmaa jedhama qaam keessanii okey. Gooftaan sana eebbisu yaada bal'aadhaa fi qabatama nuu kennitanii. Kunoo kana fudhataa dargaggeessa qalloodha. Ree fi ol adeemaadha nama guddaa miti. Siinaan jiru. Waayee bareeddu. Baga siin arginu ijoolleen as keessa jira. Ijjamaa siin argini. Asaa deebinu yoo danda'ame isa kana assaayimentii godhannee kutaawwan macaafa qulqulluu tokko tokko godhannee ilaallee haa dhufnu. Mee fakkeenyuma tokko tokko caalaa jennee haa fudhannu jechuudha. Wantoota amma waldaa kiristaanaa keessatti ta'an keessaa beesii isaa haa fudhannu. Kakuu moofaa keessatti waan mana hin yaadadhu jechuu isin na yaadachiiftuuf. Yookiin asumarra bullaarra xumurree daqiiqaa 10 qabna. Xumurra waa'ee ari'atamuutti yeroo biraa jenna. Eeliyaas gaafa du'u gaafa ol fudhatamu haa jennu. Du'uudhuma inni sanuma. Okey, so gaaf sana yeroo Elsaayi dibata siif darba yeroo jedhuun yoo maal goote jedheen? Yoo nan fooyyoo argite. Maal jettan? Sagalee ol kaasaa qabu dhigeessa. Yeroo ol butamu sana yoo argite. Yeroo nan ol fudhatamu yoo argite. Yeroo nan ol fudhatamu yoo argite jedhame. Wayyaa koo fuudhin jennee. Wannoo koo isaan ittiin maradhan irraa fudhadhu ittiin galaana hiriin jennee. Akkasumatti miti kan keessanis kan akkana hin jiru. Hiriin jenne garuu namichi gana wayyaa sarraa fuudhee dhaqee waan Eliyaasiif ta'ee galaana rukutee galaanicha rukutee adda adda hireeccee Eliyaas garuu daayireekshinii kanaan kennineef. Yoo kan keessanis akkas jedhe konfirmii goonee bira darbe. Okey. Yesuus guyyaa gaaf tokko wayyaa koo shaashara koo tuqaa hin fayyitu jedhee namootanis immoo wayyaa keessani namoota biraatti dhoksiisaa ittiin hin fayyu jedhee beeka yoo ta'e jiraa kan keessan keessa kan koo dubartiin tokko mana ishii teessee shaasharuma wayyaa isaa yoon dhaqee dukke nan fayyadettee amantee waggaa laga 12 ammoo dhiigni ishii dhangala'ee ture shaashara wayyaa isaa dhattee namoota gidduu baatee tuttee akkasumas immoo lolaan dhiiga ishiin dhaabateedha. Kan keessan akkana jiraa? Yesuus deebisees hin barsiifne deebisees akka itti wayyaa isaatiin namoota hin fayyifne. Okey. Phexros moo Paawuloos jette namicha ammaa kan kakuu moofaa haaraa keessa yeroo ergamootaa keessa? Paawuloos. Dabbasaa fuudhu wanta ittiin xaragatu. Waan isa dubbadhu akka nama dubbadhetti isa dubbadhu ni seerani. Dinqinni baay'een ta'aa ture Paawuloos wantuma dabqasaa ittiin xaragatu iyyuu warra dhukkubsatan irra yeroo bukkuusan itti geeffama warra dhukkubsatan hin fayyaa jedha kutaa sana keessatti. Paawuloostu dhaqqata dhagatee namootatti buusaa ture moo namootatu sababa Paawuloostu dhaqqata dhagatee jedhina namootatti geessu? Waaqayyo dinqii takka hin beekamin harka Paawuloositti raawwataa ture. Kanaafis erbeen inni ittiin dabqa isaa haxaatu yookiinis marata isaa warra dhukkubsatanii yommuu geeffame dhukkubni isaanii isaan hin dhiisaa hafuuronni hamoonnis keessaa hin ba'u turani. Okey, yookaan sana eebbisuu argitani? Paawuloos turra taa'ee osoo hin taane iyyuu erbicha sana itti geessanii
gaafa irra kaanii namoonni fayyaa turanii jechuudha. Okay. Kanaaf harki Waaqayyoo ergamoota irra yeroo ture amma gaasa yeroo darbe qo'achaa turetti yeroo ture Petros Waaqayyoo harka kee waaqarraa diriirsiti maal godhi jedhan yeroo kadhatan yeroo darbe. Dinqii fi milikkita. Margisiiseera. Lakkoofsa 28 jiru. Maqaa Yesuus hojjetaa keessa qulqulluutiin dhukkubsattoota fayyisuudhaaf milikkitaa fi dinqii garaa garaas gochuudhaan harka kee diriirsi jedhan. Yeroo dinqii irraa hubatamu Waaqayyootu waaqa irraa harka isaa diriirsetu harka ilmaan namootaa kanatti fayyadamee harka ergamootaatiin ta'e jedhamee barreeffame harka ergamootaatiin ta'e kan jedhamu harka raajii Ebeeluu otoo hin ta'in harka Phexros yeroo darbe Phexros fayyii dinqii hojjetanii namoonni garagalanii ilaalan hin fayyajani dinqii kan hojjete namitti maamna laaltu jedhe malee akkuma akkas ta'e akka akkanattan hojjedhe. Jedhee akka maajikii tokkootti maajikii beektu miti kan wal barsiisan amantoonni tokko tokko. Amantoota Pheenxee keessan beeku gaayaa waa'ee keenya baay'ee amantoota gosa biraa kan ta'an kan wal barsiisan beektu Ebeeluu abbaansaa Ebeeluu waan tureef innis akkasumatti isarraa baratee gaafa guddate akkuma Ebeeluu sana godhaa jechuudha. Kan walirraa barachuudhaan deemu jechuudha. Ebeeluu abbaa mul'ataa fi maal jettu isa waldaa hundeessan. Isaa fi hundeessaa masiraachi jenna baalaraa'ii onee waldaa akkasii yoo ta'e kana booddee inni du'uudhaaf yeroo waggaa torbatama naannoo jiru abbaa tokko qabba'a inni qabba'u yookiin ergamaadhaa yookiin waan ta'e eddibaa akkuma namicha sanaatti ka'ee hojjechuu qaba jechuudha. Akkuma Eeliyaas irra kan ture Eelsaarra wajjin hojjete akkasumatti hafuura akkasiitiin hojjetu jechuudha. Osoo digimtii miti hojii mana waaqayyoo jechuu barbaadan kutaa kanatti adeemnu gaha. Kutaa Phexrositti haa deebinu. Phexros yeroo sana eessa jira? Yeroo namoonni akkana godhan kana? Yeroo namoonni dhukkubsattoota akkana godhan eessa jiranni? Mana qulqullummaa keessa irra jira. Gordofni Solomoonitti wal ga'an jedhamti jira. Biyyumti isaa eessa? Yerusaalem. Yerusaalemiti? Eessa irraa ammoo fidan namoonni sun? Achuma tundina. Iddoo isaan dubbatu ka? Maal jedhaa? Mandaroota naannaa Yerusaalem. Mandaroota naannawa Yerusaalem jedhan? Mandaroonni naannawa Yerusaalem amananiiru yeroo sana? Namanni baay'een namanni. Wangeelli akka jedhutti wangeelli eessatti lallabameera jenna yeroo darbe barsiisa keessaniin eessa waliin geessaniitti jedhani? Yerusaalem. Barsiisa keessanii Yerusaalem waliin geessaniitti jedhani. Kanaaf next eessatti darbuu dura ture? Yerusaalem isaa maal? Naannawa Yihudaa. Akkasumas? Yihudaadha. Gara Yihuda. Darbuu irra ture miti. Isaan garuu maal godhan? Yerusaalem keessatti dinqiin ta'e, harki akkas ta'e, wanti hundumtuu ta'e, amantoonni baay'atee achuma gixxim jedhanii teenyaan namoonni naannoo sanaa waa'ee isaa dhagaanii itti fiduu jalqabaniidha. Wangeelatu walakkaadha bahee achi deemee osoo hin ta'in namootatu wangeela barbaacha Yerusaalemitti dhufee jechuudha. Isin egalee? Itoophiyaa yookiin biyya alaa teessaniitu baatanii dhattanii iddoo warra dhukkubsatanii dhattanii hin fayyistanii warra dhukkubsatanii as koottaa waldaa keenya hin fayyitu namoonni akkas taatan akkana taatan jettu jechuudha. Namoonnis immoo walii walii isaaniitti maniitilaa waldaa akkasii akkasii yoo dhatte hin fayyita jedha. Isaafan isin ni kaase kan duraanii sana. Namoonni amanan eenyutti dabalaman jedhama? Amantootatti. Maalan jedhan duraan namoonni amanan yeroo jennu maal eenyutti dabalaman jenna? Okay, Yesuusitti.
Yesus yokin gooftatti dabalaman jedhama malee waldaatti dabalaman amantootatti dabalamuun haa ta'uu inni rakkoo hin qabu taataa hin qabu hiikaa biraa akka wanna hin goonefan gooftatti dabalama ishee jettu keessaa fudhachuu kan isin hin jeela. Namoonni yeroo amanan eenyutti dabalamu gooftatti du'uutti du'aa qabuusaatti maaloosaatti dabalamuuti oolmoos amantootatti dabalamu qaaman dhaqanii waldaatti dabalamu miseensa ta'u inni kan biraati kin gooftatti dabalamanii jenna. Kanaafi dhaqqoosii adda dhaqamnee ilaalla amantootatti dabalamu miseensa ta'uu fi gooftatti dabalamu jechuudha. Namoonni kun hedduma jiran taa'anii gooftatti dabalamuu akka danda'an kan godhu silaa maaltu hin dhaqneef achitti? Paawuloos Peetroos fa'aa barsiisa kana argachuu hin danda'an. Peetroos fa'ii achi keessaa ba'anii wangeela fuudhanii geessuu hin dandeenye. Sababii kanaatiif namoonni wangeela barbaacha dhufan. Amma rakkoon isaanii wangeela barbaachuu fayyina barbaachuu osoo hin ta'in fayyina safoonii kana to'annoo kan ofirraa balleessuudhaaf. Sana booddee itti deemuu dandeenya yoo haqee isaan gargaaree lafee isaanii jijjiiree fayyina foonii argatan sanarraan gara mootummaa waqatti dhufan. Garuu inni kun barumsa keessattaan wajjin waan walqabatee jiru kan iddoo kan isin dhaabee jira. Garuu Peetroos fa'ii waan ba'uu didaniif namoonni Peetroos fa'ii barbaaduu dhufan. Amma immoo Peetroos daandii dhumanni irra darbuu dandeenye keenya jedhanii kan yaadan namoota immoo Peetroostu daandii irra kaa'aa siinannaan darbu gaaddidduu kootiin nan fayyisa jedhee amane. Namootatu yaada. Marga maatiin hin jettan asirratti jedhu namoota nageenye. Peetroostu daandiitti akkana na yaasa namoota kana jedhee ajaje moo isaantu Peetroos asiin darbaa daandii marratti yoo yaamne hin fayyu jedhee amane. Namoonni kun maal waan ta'aniif akkana godhan? Waa'ee daandiitti fayyadamnoo geechuu maal gochuu maaliif gaaddidduudhaan hin fayyi? Sababiin isaa inni guddaanii bartoota kana biratti oduus ta'ee qaamaanii yeroo dhagaanii jarri kun tokko mudaa hin qabanii tokkummaadhaan kadhatu. Waan kaleessa mandaraa Yerusaalem keessatti raawwatamee hin beeknetu raawwatamaa jira. Waan haaraadha isaaniif. Kaleessa dhukkubsataan fayyee hin beeku. Kaleessa nama kamiyyuu fayyee hin beeku. Humna waaqayyootiin jechuudha. Yoo yaalii mataa isaaniitiin ogummaa kan biraa fayyadaman malee. Amma garuu erga hafuura qulqulluu fudhatanii hojii gurguddaa dinqii gurguddaa ta'uusaa dhagahaniiru. Kanaafi yoo gara kana geessine dhukkubsattoota kanaa fayyuu hin danda'u dinqiin isaan jidduutti ta'u kana namoonni kun bilisa ba'uu danda'u jedhaniitu warri hin amanne kun fidanii gara Peetroositti dhiyeessan jechuudha. Sababbiin sireedhaan ka'anii nuukaradhu jedhu dhiisaniif immoo tokkoffaa taateen Peetroos boqonnaa shan keessatti hojjete baay'ee isaan sodaachiseera. Maaliifii? Anaaniyaasiif Safaariyaan du'aniiru waan ta'eef qaamaan geessine fuuldura yoo keenye nus ajjeesuu danda'a waan jedhu sodaa akkasii waan qabanii fi fuulduruma isaa ka'anii achitti fayyuu hin danda'u jedhanii waan amananii fi fuuldura sana ka'anii biraa deebi'anii sana booddee dhukkubsattoonni sunis hin fayyanii jechuudha. Okay, gooftaan sana eebbisu. Gaafa Yoonaas galaanatti wannoo godhee wannoota tiraanispoortii kafalatee deemee jedhanii galaanni irratti wannoota gaafa ta'ee namoonni sun abbaa rakkoo qabu beekuudhaaf maal godhan? Ixaa darbatan. Namoonni sun namoota amantoota? Amantoota miti. Amantii qabu. Kana manas jiru. Garuu akka waaqa isaaniitti waaqa isaanii waammatanii jedha. Gaafa waammatanii garuu Yoonaas immoo dafee of ibsi. Eenyu akka amanu, tajaajila akkamii akka ta'e, eenyuuf ergaa akka deemu erga of ibsee sana booddee balleessaa isaa akka inni waaqa jabaa kana jalaa miliqee deemu isuma irraa hubatanii sanarra dhaabatanii murtootti fudhatan.
Jalkaba ya ni ba yare jalkaba mal godan jara namazana be godaf enyo kada ibaruda muka bu fatanita itabu fatan itabu fatan miti ya yeah. Okay so itabu fatan jaron ni kuna mantoda miti ene ma normal mantoda miti oje ne Yerusalem ara jiru warisan kun Yerusalem ara jiru na no sana jirochun wa Yerusalem ketta edagani waa Yerusalem ta'e kana kan godhe Yesuusidha Waaqayyodha yaani yaadaa jirummoo Petros godhe yaani yaadaa yottaniya. Petros jechaar malee waa'ee Waaqayyoo waanuma beekan hin qaban. Okay, abbaa ta'etu sagalee wayii nabbatee ture. Jarri kun amantii qabu kan jiru sagalee wayii nabbatee. Namni tokko otoo Kiristoos itti namaniin amantii qaba jettani yaaddu? Hin qabu. Yo amantii qabuu baate akkanan godha akkas ta'a jedhee namni manuu akkamitti danda'a jettani yaa. Wantichi amma hiika amantii erga gooftaa fudhataniidha garuu wanti isaan taatee kan irratti hin waan barate. Dinqii fi milikkita argaa jiru waan ta'eefi ija isaanii waan arganidha waan ta'eefi sanarra dhaabbataniidha. Malay mana ni? Tati jari gocha jari. Okay. Waktan sana habis. So, amma. Asrati, yero darpe, Lukas ke sati kwan ni turre. Namun ni, warra rukus satan fidani, edo goftan ke Yesus Kristus si deruti, ge sati turani je tu. Fakinya fi, warri hamanan, namota kan agi dujra tu denda u. Amantii dhaan illee namoota warra gargaaraa turanii jechuudha. Namicha isaa dhagni isaa gar tokko laamseenatti fakkaata. Qaawa manaa keessan illee gadi buusanii ija namichi sun amaneef osoo hin taane amantiin jarree sanaa namicha sana fayyisuu danda'e jira jechuudha. So bakka gooftan keenya Yesuus Kiristoos jirullee barbaacha deemanii muuxannoo akkasii qabaate muraasa. Otuma illee ta'e. Inni gooftaadha. Inni gooftaa. Inni gochuun danda'a. Inni gooftaa. Jaafa kun. Inni gooftaadha waan ta'eef waan barbaadan godhanii gochuu danda'a. Inni kun Petros ilaa yaada keenya xiqqoo ishee gara tokkotti akka godhannuuf. Jarri kun jara sana gaaddidduu sana daandiirra yeroo kaa'an gaaddidduun Petros nama meeqarraa bu'anii yaadan? Nama hundarra. Eh? Warra dhukkubsatan hundarraa abuu jedhanii yaadani tokko tokko namaar. Dubbisaa meeqa ta'an kun anaan galle dubbisaa laa barree sirriitti ol kaasate sagalee. Lakkoofsa. Dhukkubsattoota baay'ee. Yemmuu Phexros karaa sanarra darbu gaaddidduun isaan keessa tokko tokko irrallee haa buufatuuf. Tokko tokko jechuun maal jechuudha? Wasaa isaatiinis fidanii karaarra hin kaa'uu jedhu. Tokko tokko jechuun tokkoon tokkoon isaaniirra akka buufatu jechuudha. Moo achi keessaa darbee abbaa tokko tokko akka argatu? Darbee waan jedhutti hiikamaadha. Darbee. Kanaaf namoonni kun maal yaadaa jiru hixaadha kan isaan yaadaa jiru. Abbaan carraansaa gahee gaaddiduun irra bu'aa. Namoota isa yeroo darbeeyyuu gaaddidduun isaa irra buunan ajjeese beektu gaaddidduu waraabessaa yeroo namarra bu'u. Gaaddidduu waraabessaa namarra bu'u yeroo jedhani biiftu nama ba'aa jiraayyuu gaaddidduu fidee namarra buusa akkaatti. Lakki digimtiidha. Digimtii irratti bara jira. Yeroo namni naannoo keessan darbu otoodhuma gaaddidduun isaa isin irraa bu'ii waan ta'e isaa isin irraa bu'iin isin hin galu waan ta'e yeroo naannoo keessan. Nama rifata kun dubbisuun nama tulfaata baay'ee. Natti tulfaachaa jira maaltu naannoo kana jiraan jennu akka waan dura ta'ee. Okay. Haa ta'u namoonni kun sammuu isaanii keessatti kan yaadanii Petros akkas ta'ee akkuma inni bira ga'ee maal ta'e hin du'e namichi. Niitiin isaati sadii booda dhufte akkuma hin bira geesse maal ta'e hin du'e. Amma normaalii amantoonni iyyuu hin du'u jedhanii yaaduu danda'u isaan jechuudha. Garuu kan du'an otoo hin ta'in amantoonni baay'achaa deeman. Amma namni
Petros bira dhaabatee namni bakka qulqulluu ta'ee dhaabatee jiraatu jiraannaa nuti jennu amantoonni hin da'u baay'ee baay'ee lakkoofsan akka malee baay'ataa deeman jechuu dha. Waldaan keenya yeroo darbe ilaalle miti otoo yeroo ammaa wanta akkasii jiraate silaa yoo waldaan keenya hin jiru Petros qofatu tajaajila dhaabatee jechuu dha. So hin jiru jechuu dha. Innumtuu hin jiru yeroo muraasa booda dhufumaa boo hojjeta gaaddiddoonsaa. So akkas waan dhiyanii fi gaaddiddurumsaa sana normaal yeroo manni karaa sana darbu. Tarii nama shan keessaa nama tokko illee yoo bu'e isa jedhu nama piroobaabiliitii kun amantii maalii waaqayyo mana koo hin dhufta yookiin immoo mana koo dhufuu baadhu yoo ati dhufuu baattee sagalee keessa dubbannaan hin fayyiti sakkanaa miti. Dhaqeetan shaashara wayyaa kee tuqa. Shaashara wayyaa kee yeroon tuqu battaluma sana dhiigni kun irraa dhaabata. Amantii dhanne kun. Inni kun Pheexiroos karaa sana darba. Yeroo Pheexiroos karaa sana darbu namoota amma kana daandiirra keenyaa achi keessaa meebii nama tokko lama tokko tokko irra yoo buufate fayyuu danda'u piroobaabiliitii dha. Sababni isaa namichi Pheexiroos. Pheexiroos immoo otoo Yohaannis ta'e nama biraa ta'e hin kaa'u jettanii yaaddu karaa Yohaannis darbu irra kaa'aniiru jettanii yaaddu. Ergamoota 11 jira miti immoo 12. Karaa ergamoonni sun darbanii kaa'anii irrattani yaaddu. Waa'ee Pheexiroos hin kana dhagaan kan jarri waan ta'eef karaa jara sanaa yoo dhagoo baatan kan hubachuu danda'u. Yoo jara sanaan dinqiin kun ta'e numa kaa'u. Akka Pheexiroos kanatti hojjetamee ni jira yoo ta'e maaliif hin dhagaa waan ta'eef jechuudha isaan gidduu. Dinqiin baay'een harka maalitiin gaggeeffama jedha akka Pheexiroos hin yaaddu sanatti. In jedhu garuu akka ergamootaatti jedha. Garuu mootiin kutaa olaanu keessatti kan Pheexiroosidha kan jara wajjiniin akka isaan du'aniif hafuurri qulqulluun karaa isaa ta'ee ta'u isaaniitti dubbachaa ture jechuudha. So isaatu maqaa dhaamaas keessatti modeela ta'ee mul'achaa kan jiru. Amma yaadni keenya gara tokkotti dhufe moo adda adduma jirra ammayyuu? Yaadni keenya dhufeera kanaafuun sidaa buutu. Walitti dhufaa jirra. Pheexiroos edda gaafa sanaatti tajaajila kana bifa akkasiitiin godhee beeka jettanii yaaddu? Edda gaafa asitti gaaddidduunsaa maal jedhama caafni qulqulluun warri achirra kaa'aman hundumtuu maal ta'an warri achirra geeffamanii kaa'aman daandirra? Fayyifaman. Pheexiroos akka gaaddidduunsaa namoota fayyisu yaadaa ture jettanii yaaddu yeroo sana yeroo inni deemaa ture? Yaadaan turre afuruma qulqulluutu hojjetee darbe malee. Afuruma qulqulluu dhaggeeffatee hojjetee darbe foormulaa kanatti fayyadamee iddoo biraatti waan hin hojjennee fi waanuma afura qulqulluurraa dhagee hojjetee darbe jechuudha. Lammataatti hin deebine kan biraatti fayyadame ergasii immoo. Pheexiroos gaafa sana gaaddidduudhaan akka fayyisu beekaa deemaa ture? Gaaddidduun kun fayyisa jedhee. Afuurri ittiin hojjetee kan darbe namoota sanatu manatti walitti qabamee kottaa akkana goona namichi tokko Yerusaalem jiraata. Isaan akkasidha. Dinqi akkana godhu akkana jira. Akkastaa jedhanii kottaa daandiin irra darbu irra eegnee akkana goona. Pheexiroos wajjin mariidhumaa qabaachuu dhiisuu danda'a. Otoo marii qabaate immoo Pheexiroos kottuutiin manyee namoota baay'ee asii qabna. Dhukkubsattoota keenya nuuf fayyisa jechuu danda'a. So daandiirra calqabanii akka kadhattootatti Pheexiroos. Jarreen kun naqabdi moo na eenyutti moo tumjadhu bira darbaa waaqayyoon madda duuba deemee gaaddidduu isaatiin namoota hunduma isaanii fayyise. Namoonni garuu tokko tokko ani yaadani amantii miti jechuu barbaadanidha. Amantii yoo ta'e kottaa achirra keenya gaaddidduu Pheexiroos yeroo isin darbu hunduma isaanii fayyisa. Isa jedhuudha. Isaan chaansidha. Ixaadha. Abbaan ixaan gahee har'an fayya kottaa jedhanii geessanii akka namoota biyya lafaattidha jechuudha. Bartoonni gaafa. Gaafa ergamoota keessaa isa dhumaa filatan isa bakka yuudaa bu'ee filatan maali aan filatan? Ixa. Afurri qulqulluun ergamaa 12 keessaa ilaasa kan adda naa baasaa hin jiru maali ixaa buusuu dhagaan? Moo waaqayyo karaa ixaatiin hojjetanii? Ixaan sun akka aadaa isaaniitti baramee darajanii dhaabatee jiru. Baratama kan akkasii. Baratamaadha bakka mandara keessatti. Kokobii ilaallachuun, ixaa buufachuun wanta akkatti maranii akkana yoo baate lakkoofsa 3 yoo baate akkanaadha. Lakkoofsa 4 yoo baate akkanaadha jechuun
ada pada tamat sakana tu biya balles ana petrose de gafa naja kan tin fajibne arad wanan setan itu finka bu yon ni deo sana bodde la madade be arra bodde bakka borus itu rumani naman nu fisitu yo echu normali setan na batwa baddu kini arra bodde itu na nu fisaitu samisa wanan kalesa gode wa ayu hara dawante bi fadda tin gode amma na moto to ko foto tani fi wanno tani zaiti rakani akwa petrose kanachur Petros pa isu la dumbe budi waqayyo amma bakken avano fi koti zaiti kanatiyo namane jirenya bara barangala yonje de jirenya bara barangala tani addu yona kanti tamane tamane bara bakka zaiti kanatiyo namane jirenya bara barangala inamano oradi zaiti sana tamane male waqayyo timitika amma akka sanatiyo yanne walda kristana ke sabayinan sambulatu Barisun waqayyoon noqtani eenyummaa ofiisaanii irra caalchisanii mul'isanii jiru waan ta'eef. Kan akka xiqqoo adda addaa baafamu laa. Zayitii kana yoon mataa koo dibatte dhukkuba koo irraa nan fayya. Yoon jedhe fayyuu hin danda'amu. Zayitii kana maqaa eenyutti jedhan. Namoonni baay'ee nama akkaatti fayyamu. Yaa. Amma gaagaafa zayitiin kun na fayyise. Zaiti kan ada foto enyu jira ya la kosa enyu jira ya maka walda enyu jira ebelu okay maka walda ebelu jira wante walda masan na kai chudam zaiti satu na fayi se wante garu karori wa kayo na mota kabu kuta kan ke dinki oje chu yero dar be mal jeni goftan ke yesus kristos warda miliki to dabar badan na yero jedu miliki ni dinki num barba chi suje chu ke nyoto nta in miliki ni dinki nu widu tu gura munsa gari da dinki miliki nu wetu da amanti ke na balu gudu su da kwa kai wajin wala tradition ke gari an kun ba yiye na to la ndo makam tin be kam to man kwade in be kam walda miliki ni dinki mai ke tu gura gen miliki ni dinki na mammo ta adi za dib kitela ka sai rotti male yero rajit ta ati apuri kitela ka sai ro akana de ma maanni saganta qabdani akkamitti afuri qulqulluun dhufee sagaati afuriif qixxee irratti raaji nama dubbisa eegalee waan akka zayitii kanallee okee sa'aatii afuriif qixxeetti zayitii gurguruu dandeenya bishaan gurguruu dandeenya gin sa'aatii afuriif qixxeetti afuri qulqulluun dhufee dhiise maal hin beektaati wannoo gochuu qabnan jechuu barbaadetan isin galee dinqiin nu gidduutti gaarii aginii dinqiin haa hojjetamu baqqaa jennee miti dinqiin kan hojjetamu farpasiin iddoo kanaa maaliif waaqayyo namoota sana maaliif fayyisa jettanii yaadda. Namoota san amantoota miti gini akkana bakka tokkon tokkorallee abu'u petrostu fayyisaadham waa'ee waaqayyoo dhiisaas hin jedhu suddoo sanatti waan ta'eef haa ta'u petros daandii kanarra darbaa petros gaaddidduu isaa yoo irra bu'ee nama tokko tokkollee ta'uun fayyisaa jennaan hundumti isaanii fayyan maaliif barbaayise waaqayyoo kan fayyiseef ka dinqiin akka ta'u ergamoota sana wajjiniin waaqayyo harki fayyisuu waaqayyo akka mul'atu waan beekuuf namoonni gara mootummaa waaqayyo namoonni gara mootummaa waaqayyootti akka dabalaman maaliifi peteroosiin akkuma dubbisaan duratti dubbate nama kan walitti qabdutti godha jedheeni mitiire kanaafi gara mootummaa waaqayyootti gara dhugicha kanaatti akka dhufaniifi dinqii sana harka ergamoota sanatti fayyadamee hojjechuu waaqayyo dirqamaa jechuudha. Yeah. Okay, isa kana waaqayyo karaa ittiin ilmi isaa yesus kristos erga du'ee iyyuu mataasa du'ee iyyuu otoo qaamana isin jiraatin otoo nu bira hin jiraatin iyyuu dinqii hojjechuu hin danda'a kun immoo kan danda'u harka ergamootaatiin ergamoonni oredi paawariif sana fudhatan yeroo sanatti amantoota miti kan hojjechaa ture hin jedhus ergamootatti dinqii hojjechaa jira dinqii kana immoo ergamoota ittiin hin doorsii gochuu dhuguma yesus wajjin turan dhuguma taanum kana atis yesus wajjin deemaa turte jedhamne. Yesuus wajji warra turan addatti paawarii sanatti kenneera isaan yeroo tokko tokko barreessaniiru nuti immoo warri adduma warri keessaa isa wajjin turre ulfina isaa argine irra gaara irratti ol baanee wajjin turre irra musee argine eliyaas argine waaqayyo yeroo inni ilma kudha jaallatamaa jiru argine kan namni biraan argine baay'ee kan argamtu jira isaan kun namoonni hundumtuu akseeptii akka isaan godhan yeroo isaan dubbatan akka ookee jedhanii mootummaa waaqayyo fudhatan yeroo dhukkuba onnee irraa fayyu namni dhukkuba onnee irraa fayyee. Fayyaa isaa jiraatee waggaa dhibbaaf samtiin jiraatee eebbifamee yoo du'e maal bu'aa isaa qaba otoo namaniin raajii ebeluu tiivii ebeluu bira dhaqee zayitii kenna fayyisa jedhee dhugaa ba'ee jireenyatti yoo jiraachuu baate waaqayyotti yoo harka kaasee amanuu baate
fajiteer tana ganga diyo jedame mamantin ke fajiteer weeme ukubata jireenya wanta akasi rakkino ta wan akasi kan rayo faye yo brimbay walit boye yo motumma waqayyo narganne fi amanti sakana tintane maade sada okay isa de saduma namonni kun yero burasa bodde baqachu dabju petros fayechu yero burasa bodde ndom petros fayi yerge mota tu yerusalem tafarran kanafe amantoni jiranundum tu biyya lafaa warra jedhaman wanta naannoo sanaa keessatti waaqachuuf jiru. Inni kaan karaa kanaan waaqayyo haala isaanii mijeessaa jira jechuudha. Maali saba ormaa, saba Yihudaa miti warra Yerusaalemii warra qulqulloota nuti namoota waaqayyoo ta'uuf hin jedhan kun warra Samaariyaa kan tuffatan kun meebi warra Galiilaa warra naannoo isaanii warra achi Yihudaa keessa achi fagaatanii jiran kan biraa kan ceephaan ta'uu mali. Kanaaf namoonni kun waliin fudhatan. Garuu namoonni kun naqamee ollaa sanarraa yaa'anii Yerusaalem iddoo Phexros jiru geessanii erga fayyifamanii booddee yaadumayyuu gaafa tokko raajii tokko bira deemtee yoo fayyifamte raajiin sun karaa kee darba yoo ta'e hin gorsiiftu ati normaal akka biyya lafaati. Namoonni kun yeroo muraasa booddee baqachaa jiru baqachuuf jiru. Isaan kanaafis immoo namoonni fayyan sun dhuga baatii isaaniif ta'u jechuudha. Iddoo dhaqan sanatti dubbachuu akka isaan danda'ani. Iddoo dhaqan sanatti namoonni kun isaan achiitti isaan Yerusaalem isaan nuti dhandhee biratti fayyine sanaadha. Isaan Phexros wajjin turan amantoota isaanii akkanatti dinqii gochuu warra danda'anidha. Namoonni fudhachuu akka danda'ani waaqayyo karaa qopheesse namoota dhukkubsattoota fi hafuuroon namoota warra qabe kanaan utuu Phexros mataan isaatti yaadee karoorsee har'a immoo namoota hin fayyisan jedhin akkuma namicha yeroo boqonnaa. Tadimoo meeqa irratti argina namicha naafa sanaa sana otoo yaadan hin dhaqin kadhachuuf dhaqee jidduu maan isa fayyisee achuma wanti guddaan ta'e akkuma kana namoota kanatti fayyadamee boru yeroo isaan biyya lafaa gidduu facaan sana immoo ari'atamanii yeroo facaan xiggeenyaa akka argatanii fi waaqayyo karaa sana isaanii qopheesse jechuudha. Gooftaan sana eebbisu yeroo sa'aatiin keenya baay'ee deeme. Daqiiqaa baay'ee fagaanneerra rikoordii kun har'aa dhaabeera. Waaqayyo waan isin barsiisee har'a achi keessaa kanan argadhe waan jettan gara fuulatti otoo hin deeminiidha.